Asii gaafa damma waan abiyyi hojjetuu fi waan silaa hojjetamu malee qonna guddisuu fi rakkoon qonna hidhee taa'uu jiru tokko maal inni xaa'uudha. Xaa'uu biyya alaatiif hinna. Dolaarri nurraa nyaataa jira qonnaan bulatti illee baay'ee mi'aadha. Yaayyuu yaadatta yaayyuu fertilizer factory ka'ee galme lubbaa booritti. Malas duunan jeneraalonni wayyaaneen balleessite. Abii dhufee daranuu sii dhaamse. Duraan biliyoona 10 masaraa mootummaa ijaaruuf baasurra yaayyoo irratti ati natti hima turan 3-4 biliyooniin hin fixxaa jechuudha. Baasii doolaara alabbaaf nurraa hambisa gatii xaa'oo uummanni keenya barbaadu hedduu gabbuusaaf. Gatiin xaa'oo gadi bu'eef jechuun namni callaan hojjechuu xaa'oo inni fayyadamuu danda'u ni dabalaa fi oomishni isaa illee dabalaa jechuudha. Sugar factories. Sugar factory Itoophiyaan wanni isiin qabdu bishaan qabdi laf qabdi. Sukkara export gochuu dandeessi. Mallasfaan maal eegalanii gara faabrikaa 13 eegalan. Inni duunaan jalaallee faabrikaa caccabaa indirraa fiddee keesse. Waan kooriidoorii fi paarkingii fi dikoreeshinii amma irra balleessan kanarra maalleen achirra bahe. Do you know how much money was spent Finfinnee bareechisuu irratti over last 6 years? Something about 300 billion. Okay? Maalleen kuni faabrikaan sukkaraa hundi amma deeggarda amma xasee booda xiqqoo maallaqa kenneef ijaan. Sukkaraa faabrikaa sukkaraa tanniin suphanii jabeessanii akka deeman taate sukkara alaa galchuu dhiifna. Sukkara alaa galchuu dhiifne ala erguu dandeenya alergiin keenya dabalaa deema jechuudha. Sharafa biyya laqusan. Listen Kadiro, building a country is this. Biyya. Am ka jedhu ati amma garaan kee duwwaa jennu ati warra Booranaati mi? Garaan kee duwwaa. Ayyoon ta'e fuuluma kana dhadhaasi dibdee si babbareechifte si galasi ka garaan kee duwwaa. In qaccartamuun guddattaati. Wallahi hin cobaatee quufee jedhee yaadadhanii quuftadhan dambooba. Amma suni bar prosperity idea beek. Amma quufee jennaaniin quuftadhani. Teoorii amma si gaafadha teoorii. Naa gala waan hojjetu. Booranuma si hageessu bakka ati guddattetti. Ayyoon ta'e ganamuu dhadhaa bareeda si dibbi. Yoo garaan duwwaa sun garaan jirtu. Baatii boota ko booda ati huqqataa qancara deemta moo bareeda deemta. Guddata deemta. That's what Abiy is doing to Ethiopia. Okay, laal. Itoophiyaa biyyi keessatti investmentiin qonnaatti godhamu gad bu'aadha. Barnoota irratti ka godhamu gad bu'ee jira. Ka manufacturingii yookaan warshaaf godhamu cuftuu gad bu'ee jira. Garuu Abiy akka taheen daga tokko lama akka dubbatu. Kooriidarii bareechaa jirra, magaalota bareechaa jirra, turizimii fidaa jirra jedhan biyya waraanii goolee daara gor keessatti. Akkamiin taatu? Ambeeta yeroo baay'ee isaan bira daddabarsee si akkam yaada namni kun jechuu I really wanted to understand. This is an extremely strange weird person sitti maal. Jechuun waan barnoota guddaa gaafatume kana hubachuudhaaf. Namni Afrikaa maadha qaba turistiin biyya faranjii jiraattaa diroo. Wala maadha kan namni biyyoonni bineensa laaluu dhufa. Waan seenaa laaluu dhufa. Sunuu nagaan jiraate. Nagaatti si dhufaafi. Itoophiyaan laas yommuu yaabbattu dur maal si garsiisan beektaa? Laalibala si garsiisan, Gondar, Aksuu si barsiisan, Holqa Soofumar si garsiisan. Amma si garsiisan beektaa? Unity Parkii rizoortii ni jajjaare kana. Garkaan deemuu hin danda'ane. Afrikaan namni Awurooppaa bishaan irra deemuu dhabeeti moo warra Minnesota irraa bishaan kun 10 ka jirtu dhiise bishaan xiqqoo takka laaluu dhaqa Itoophiyaa namni seenaa laaluu dhaqa. Tokko kana is crazy. Second. Osoo namuu harkisaa jennu nami lubbuu isaa bashannansiisuu dhaqa beek lubbuu isaa dhabuun deemu. Amma rizoortii ijaaran amma ijoollee bilisiginaa sana waan jechuun ni barbaadu keessattuu ijoollee teenya wanni hubachuu qaban qaana'uu qaban. I mean how could they be proud of Abiy? Wanni fudhadhu amma rizoortii inni ijaare. Cabaraa jirtuudhaatti maal inni takka maal aleelaa keellaa. Aleelaa keellaa. Ijaaranii isaaf ministeeronni dhaqanii. Tokkoffaa xayyaara malee dhaquu hin dandeessu miilaan karaa irratti si butaniiti nama bashannantoota jettu siin bashannananii. Eega ijaarame amma kasaaraa keessa inni what he did? Ethiopian Airlines itti kenna. Kasaarsuudhaaf Ethiopian Airlines itti miidhuudhaaf. Kaaba fudhadhu. Turizimiin amma kaaba kan eegdee. Gurguraalleen akkasuma ta'e. Gurguraa fudhadhu. Turizimiin baay'een ka deemaa ture. Laalibalaatti mi? Laalibalaan cufa namni dhaquu hin danda'u amma. Mootummoonni gamtoomanii hoogganaan dhiyoo dubbachaa ture. Dhaquu hin danda'u. Laalibalaa kana nagaa itti uume namni akka deemu goosisuu manna
Gurguraa dhaqee riizoortii itti inni godha. Look, what is the responsibility of the state and the statesman? Dirqamni steetii takka sirna mootummaadhaa maali beektaa? Bu'uuraalee misoomaa ijaaruudha malee iddoolee bashannanaa ijaaruu miti. Iddoolee bashannanaa ijaaruun dirqama eenyuti? Dirqama dhuunfaadhaati. It's profit driven. Hoteela kana keessa jirraami. Hoteela kana steetii ministeera ijaaree nama dhuunfa ijaare. Abiibee hoteela ijaaruu jira. Maallaqa sanuu maallaqa hin jirre. Mallaqni Itoophiyaadhaa harki guddaan waraanaan badaa jira. Hangaaf ta'inni meera boosii uume ijoolluma bilisummaa san chaalenjii godha. Masaraan mootummaa Itoophiyaan osoo haga fedheellee misoomaa jiraatte masaraan mootummaa Itoophiyaadhaaf piraayoriitiidha. Tokko infalmini ta'ullee baatu suunfaatti itti gala Oromoo galatti galaa isin jedhani. Yoo naaffaa taate malee infalmini Oromootti itti gala yookaan sumatti itti gala waan masara kana hin dubbatin jedha gorsa. Waasi gaafadha. Uummanni Oromoo gaafii abbaa biyyummaa kan jedhamu waa sadii. Eenyummaa isaa aadaa seenaa dabalatee jechuudha. Isaa kabajamu. Lammaffaa qabeenya isaatirraa saamuu dhabee dalagatee misoomuu hiyyummaa keessaa bahu. Sadaffaan bulchiinsa ofii filateen jiraachuumi. Masaraan mootummaa kana keessa eessa jira? Waan warri bilchaginaa jedhachaa jira. Waan hin jirre isa fallacy is weird, you know? Lakki bar anama beetan hin qaana. Wallahi kophee keessa seenuun barbaada. Hoggaa isaan waan akkanaa keessanii afaan biraatti nam kennallee haasa'anii waame. Hoggaa afaan Ingiliishiin faan gabbayanii nam biratti himanii wallahi dhokadhokad osoon kursiin nala qimsite. I'm so embarrassed, you know? Amaariif let me be very serious. Oromoo Abiy and his Abiy fi namoonni suni they are the worst of Oromoo sitti hima. Oromoon beeki laafina gowwummaa maali hamatamuu dandeenya malee biyya bulchuutti moo biyya hoogganuutti biyya guddisuutti moo hojjechuutti moo modernization of Ethiopia economy modernize gochuu irratti namni durummaan hojjete eenyu ilmaa dheeressaati. For so many years ministeera ka ture nama addunyaan jajjee jechuudha. Even sirni alagaatu laaleeti dandeettii nama keenyaa itti amane yeroo dheeraaf ministeera godhe. Hawaasa san keessaa warri diinagdeen qoosuu barbaadu, warri ashaangulliitii hojjechuu barbaadu. It is so embarrassing bar. You know? Rakkoo hedduutu jira Jawaar keessa dabarra. Boba'aan guutatee imalli gara dura malee duuba deebi'uu hin jiru. Qabsoon Jawaarii jalqabde namillee jechuun kanarraa mirqaana guddaa qaba. Akkamiin gara dura deemne Jawaar? Jawaar maal uummata qabda? Dhaamsi jirtu boba'aan guutu itti qophoofnee jirra. Waan arganne tiisifanna. Waan arganne tiisifanna. Ka duuba nu deebisuudhaa deemaa jiru sarjikali rimuuvuudha deemna. Kun waan irratti hojjennee irratti hojjetaa deemaa jirru. Kanammoo saba keenya qofaaf miti. Dirqama sabaaf sablammoota biraa qabna. Kana Oromoon fudhatuu qaba. Aangoo harka warra biraatii fuudhee jallaa keenyaa ta'u malee maqaa keenyaan jira jechuudha. Dur tuffatamuu dandeenya uummata bilisoomne uummata qabsaa'uu hin dandeenye. Har'a garuu ilaalchi jibba Oromoodhaa babal'ataa jira. Maaliif miidhaa gamlamaa keessa jirra beektaa nu amma. Gama tokkoon ni saamamna ajjeefamna sirrichaan. Gama biraatiin hoo maqaa keenya daateet uummata biraa miidha. Waggaa kana jiru namni Amaara qofarra fuulleeffatan hoo uummatoonni kibbaa amma gariin abdii guddaa qabaachaa turan yeroo san. Har'a waggaa laalan mees sirna-dhablummaan babal'achuun kuni abdii nurraa qaban sun gara shakkiitti gara abdii kutannaatti akka jijjiiramu godhaa jira jechuudha. So kun maali? Directly miidhamaa jirra, indirectly miidhamaa jirra. Kana keessaa bahuudhaaf we have to bring out the best excellence of the Oromo. Oromoon Itoophiyaa gaanfa Afrikaa Itoophiyaa qofaa miti by the way. Waan lama Itoophiyaa keessa jiru kana sodaa yaaddoo hamaadhaan kan laalan biyyoota ollaatis. Sana akkamiin godhuu dandeenya? Sochii kanaan dura jechuun qeerrootu ture, waan hedduutu ture, opiidiyoon si wajjin hojjechaa turre jettee Jawaarama kan godhuu hin danda'u warri jedhutu jira. Amma san caalaa godhuu dandeenya. Akkamiin? Gaafii akkamii san immoo diiteelii barbaaddan diiteeliin immoo kennamu. Amma hubadhu dur tokkoffaa tiyoorii qorachaa turre. Amma piraaktikalii waan beeknu baay'ee jira. Dur irra jireessan sirna ala turre. Har'a sirna keessa gubbaa hamma gadiitti jirra.
Yeah. Dur diplomatically baay'ee hin jiru. Ara diplomatically on behalf of the state waan hojjenne jira. Humna amma dura qabaanne dacha qabna jechuudha. Comparative advantage jaba qabna jechuudha amma dura caala. Sochii qeerrootiin deebina. Qeerroo plus. Okay. Qeerroo plus. Qeerroo qofa miti qeerroo plus. Ittiin deemna jechuudha. We are in the system from top to the bottom. Amma dura caala. Wanni biltsiginnaa baaraaksa keessa iyyuu tokko warruma sirna keessa jiru mootummaa keessa jirutu Jawaar wajjin jira caasalee adda addaatu jira waan jira. Doongoon biltsiginnaan baaragee jiru biltsiginnaa gammadee malee. Warra muraasa Abiyyii fi naannoo isaa jirtu qofa malee. Dhuga warri olaanaa. Malee mee waan tokko siimu. Gama biltsiginnaa kadhiyoo kan godhamelle gubbaatti Abiyyi uf qulqulleessuu qabna waan jedhu kaasa dubbatee jira. Seelii gosattu nu keessa jira caasaa maadhee jaarmiyaa hedduutu nu keessatti miilga dhadhaabatee jira. Uf qulqulleessuu qabna waan jedhutu jira. Namichi wajjin jiru yoo jiraate namni garii lammaan eessa jiraatlee jedhee kaasaa jira. Caasaa lammaa jedhan caasaa abbaa duulaa taayyee danda'a waa hedduutu jedhamaa jira. Wanni sun ittiin tolta. Wanni sun ittiin jiru. Garuu qulqulleessuu hin danda'u. Abiyyi amma wanta gara dhaquun qabu. He's done. Waan mangistuu Hayilamaariyaam waggaa 17 dalage waan wayyaanee waggaa 27 dalagde amma jaanyaa godhatee fixate. You see there is something about power. Power ni qabatta. Ni dhuunfatta. Ni jabeeffatta. Consolidate godhatta. Legitimize godhatta. San booda preserve godhatta. He jumped straight from power holding to power defense. Too fast. Is a liability. Ammatti. So karaa yoo kuma warra manguddoon jiru yoo karaan warri amma isa jaalatu kun biyya alaa jirus waan tokko laaltee baay'ee way. Egaa waan kana eegale iyyuu ka maal godhu ijoolluma alaa kana galte qaba tana. Waa'ee na warri buleeyyiin ka sirna san keessatti executive ta'e kan sirna keessa jiru sun maa callise. Ijoolleen kun waan hin galiniif jira. Because they have not seen what the state is. One state laafina state waan jedhu kana warra sirnicha kana keessa ture warra wal bira qabee ilaaluu danda'u. Warra sirna wayyaanee keessatti sirni akkamitti akka hojjetu, steetiin akkamitti akka hojjetu. Cimina steetii gaaf dura jiru keessa turanii miti hin beekan. Sirni laaffate waan jiru wal bira qabanii ilaalan. It's very clear for them. Ministeerotaaf, hogganoota biirootiif, jeneraalotaaf warroon sirna kana waggaa 30 wayi keessa turaniif wanni an jedhu kun ifa. Maaliif wal bira qabanii comparatively ilaaluu danda'an. Ijoolleen asii dhufte tun hedduun isaanii practical politics argaan jiran. Hin hubatan immoo kana jechuun ni abaarra jechuu miti. Calm down. Mootummaa deeggarta deeggarii. Mootummaa waggaa deeggartu waan mootummaa cimsu. Defend godhame fakkeenyaaf waan mootummaan sun gaarii hojjete. Maaltu ture hanga waan kana eegalatti waliigalatti siyaasa Itoophiyaa dominate ka godhame discourse isaa eenyuun dominate godhame. Ees turan gaafas why they didn't do it. Yoo yaadatte gaafa asii jijjiirama dhufee galuu deemnu carraa sadii qabna jenneen warri rogeeyyii yaalaa jiru kun mootummaa dabalamuu mormituu dabalamuu rogeeyyummaadhaan itti fufuu. Mootummaa tokko dabalamne immoo beekumsa muuxannoo waan isaan hin qabne qabannee itti dabalamuu danda'uudha qabna. So sirnicha abbaan deeggaru qabatamaan waan sirnicha cimsu malee what's going on ka jiru sirriitti hubachuu danda'u qaba namni. So diaspora maal sirraa eegu qaba? Dhaamsi. Diasporaan barduris wanni diaspora irraa eegnu waan tokko. Uummanni keenya biyya keessa jiru dubbachuudhaaf rakkisaa mi haala jiruun. Diaspora kana laala. Wanni diaspora laalu diasporaan tokkummaa isaa calaqqisiisuu qaba. Hamilee uummata keenyaa eeguu qaba. Jawaar gaaffiif deebiin godhaa jiru xiqqoolee dheeraatti gaggabaabsuu qabna. Amma waan ati godhaa jirtu kan keessatti namni Oromoo gaarii yaaddoo qaba. Waa tokko lama sadii jedhanii yaaddoon isaanii kan irraa maddu. Ka jalqaba xiqqaatullee guddatu sirni kun Oromoo fayyadaa jira. Oromoo tajaajilaa jira. Oromoo akka badhaadhu godhaa jira warri jedhutu jira. Keessattuu ijoolleen diaasporaa jirtullee waan isaan dubbatanii dhageetta. Ka lammata ammoo dorgommii Abiyyii fi Jawaar jidduu jirutti humni Oromoo bakki qophaa'ee hin jirretti lola arbi lamaanii ta'a jidduutti
margattu miidhama akkuma jedhan san Oromoon miidhame faannoon faatee aangoo qabachuu dandeetti waan jedhutu jira. Faannoo faalmi jeessaa jira. Jawaar Habashaa wajjin hojjetee aangootti dhufaa jedhee yaada. Abiyyuu birattu abshaalummaa hin qabu, Habashaa birattu abshaalummaa matuu hin qabu. Aangoo dabarsee Amaaraaf kennuu barbaada yookaan warra biraatiif dabarsuu barbaada. Yookaan Jawaar ammoo Misiriittuu bitatee ergama akkasitti waa hedduutu jira komiin. Kakkan hunda mataa waliin qaqqabee gabaabsidhaan dubbadha. xixiqqootti dhiifna waa'ee Masirii maal isaaniitti dhiifna ka sirni kun akkuma siin jedhe faayidaan jijjiirti reefu sii galee ture beektaa. Jaarmees namas hundumaa bu'aa isaatti immoo miidhaa isaatu caala. Is this person, is this institution, is the status quo, is it more of an asset or more of a liability? Ba'aadha moo miidhaa isaatu moo bu'aa isaatu caala. Dhugaadhaa hamma duraa irratti fakkeenya gama diinagdeetiin yoo taate namoonni biyya alaas daldaltoonni keenya carraa hamma tokko uumameen fayyadamanii jiran. Amma garuu isteetni kasaartee jirti. The Ethiopian States bankrupted. Kasaaranii jiran. Maaltu deemaa jira amma jidduu kana? Ijoolluma xiqqoo babaatee waa hojjetette kana guutuutti baankii irraa cufanii jiran. Maallaqa saamaa jiran. Miliyoona 40 haga miliyoona 100 gaafataa jiran kafalchiisuudhaaf. Daldaltoonni hedduu biyyaa dhiyeessanii bayanii jiran. Warri noo kaftayaa gibir kafaa jedhanii Abiy irraa hojii fudhataa turan yeessa yaadatta? Badhaasaa fi certificate. Almost all of them isaan sun amma baankii irra cufame cinaan dhiyeesseera cinaan hidhaa jira jechuudha. Ka dhiyeesse maatii jalaa hidhanii jiran jechuudha. Maaliif? The state is broke. Waan ittiin waasa gaggeessan waan dhabaniif uummata irra saamaa jiran amma maallaqa. Uummata samarra gara gadiitti maqaa gibiraatiin maqaa maalitiin uummata qorqaa jiran gibirri 300 kuma tokko dabale. Maal godhee qabeenya biyyattii lolaan kaan shirri bilicilicii kanatti balleessetti biyyeen kasaartee IMF harka seennite. IMF immoo waggaa liqaasii liqeessitu haala dureessi kennu. Haal dureessi kennu. Haal dureessan keessaa uummata saamuun tokko kaapitaalistootaaf kennite uummata keessarraa saamte. Ani iddoo biyya tokko keessatti taaksiin parsantii 300 irra dachaa 10 irra dachaa 10 300 irraan kuma tokko uummata gadii irra hamulitti. Biyya jechuun waraanaan buututte keessa. Biyya waraanaan buututte akka jireenyi qaaloomee namni rakkataa jiru keessatti. Amma daldaltoota xiqqoo amma waa xiqqoo baay'atanii xiqqoo hojjetan waggoota dabran kanatti waa hojjetan quunnamtii Araboota wajjin Somaalota wajjin maal seera mootummaa jijjiiruu kanaan xiqqoo fayyadamaniin hunda isaanii calquranii dhaamsanii jiru. Maaliif Abiy and the system is leading now is more of liability. Oromotti. Liability maal godha? Qabatamaan benefit akkana kanatti liability dha. Waraana diigaa jira. Reformin xiqqoo yooftee namni keenya keessa wayyaa jettuun security sector sadis diigaa jira. Laafisa gama biraan maqaa keenyaaf for our legitimacy. You know, warri gurraacha kun maal jedhamu? All I got is my name jaa. Your credibility, my dignity. Maqaan Oromoo badaa deemaa jira jechuudha. Dorgommii anaaf isaa jarri ofiidoo tokko nama dhufanii ture warri mootummaa kun warri gurguddaan argee ture carraa hojiidhaan dhufanii akkuma waan kanuun eegale waa gaafadhe waan jennaan muk tokko jira bakka inni mana hin galu muk guddaa bakkeen kenneef muki kuni maal nu wayyaa jedhan waa'ee rakkoo badiinni uumaa jiru kan hundaa soofne waliigallee amma maal haa goonuu jedhan gaafatti jette kana yoo dhiibne alagaan nu dhufa yoo dhiifnes gurbaan sirraa hotte jiru maal haa goonuu naan jedhan muka laalee fakkeenya kenneef muka kana agartanii den munni kun yoo rirmi jalaa nyaatte jalaan horoqee shamaa jiraate opshinii lama qabda jedheen tokko kuffisuun gara na nyaatee kuffifnaan gaaddisan irraa bade jettee esteetikii mana kiyyaa bade jettee yaadde barkoo gamaa gamanaan baallaa jennuun barkoo jala keessee tursiifte yeroof garuu rirmee nyaachuu ittiin dhiiftu itoo fuutii jechuu horoquutuma deema inni eeyidaa jechuu gaaf tokko odoo ati eeyiduu qilleensi dhufa bubbeen dirsaa qilleensa bubbee waa to'attaare dirsaan fuudhee man keetirra jiisee siin maatii keetirra gaaga'a jechuu opshinni jiru sirni kuni Oromoon jaalattee jibbitee kufaa jira. That mark my word. Kana wanni fi kan hin jiru. Maaliif wanni sirna qabatee deemu pillars of power. Yaadatta waa'ee wayyaanee waan haasa'aa turre. We are attacking the pillars. Wayyaanee baankii isaan keessoo qabdu kan uffifne bare pillars markaa laaffifne.
The pillars are gone. Pillars immoo primarily Abiyyi laaffisee fixe uuma. Oromoon jaalattee jibbitee the regime is going down. The system is going down. Amma Abiyyiif sistema jira. Carraa lama qabna amma. Nu dhufan jenne akkuma susuphinee akka muka sanii deemna yoo jenne nu fudhate kufa. Yookaan nurra kufa. Sirnas godhatee nurra kufa jechuun nu fudhate kufa waan biraatiin nu fudhate kufa. Nu fudhate kufa san booda waan dhufu hin beekta. Or madda rakkoo sanii exercise godhanii baasanii tursii bishaan maal jedhan bishaan yoo jige jalan bo'anii meekaamu maafi ol qabani. Saniin deemtamoo filannoon amma keenya jechuudha. Kuni waa'ee an beektaa haala qabatamaa amma jiru nan fragmentation hamaa waan jiruuf humni faannoo jedhiini OLA jedhiini humni lolee dhufee angoo qabachuu hin dandeessu hin jiru bara. Haalli namni wanni nu hubanne beektaa. Sodaan faannoon aangoo qabata jedhu hin jiru. Hin jiru sun. Garuu biyyittii ammoo galu wal waraansa akka Somaaliyaa keessa bahu hin dandeessu. Kanas seenti yoo ture yoo kun tureeti deeme. Yoo ammoo sistemiin kun tokko malee kollaapsi godhu. Tokkaan kollaapsi saniif gaa carefully akka sistemni kollaapsi hin goone amma kan namni lolaa jiru maali? Nuyi sirna guffisuun barbaannu hin jeemi. Jarmanii dhiyoo akkasitti. That's what I'm talking about. Mari'achuu barbaanna jetta. Mariifamuu mootummaan kun hin jirullee bakka jetta. Tokkoffaa mariidhaaf marii barnamuu fedhii qabaa sirna san keessa rabbii jii. Rakkoo biyya tanaa hin jiru kana dachaa isaan sitti hima. Gurbatu hin dhageenye. Namni tokkoffaa nama sii ja'uun hunda ari'ee jira. Gaashee alaqaa kaja'u malee walgahii irratti arrabsuu malee amma namoonni baay'een sin ajjeesan ijeessan fa'a waan namni inni akkas hin jedhin hin jiru. Arrallee yoo barbaade namuu cufaanu. Si ajjeesa Oromoo waggaa kum tokko hin dubbadde deebisa. Dhaadannoo kanneen. Saniif ajjee walgahii. Haala kan keetiif jiraadhu. San nama cufaan jaa bar. Amma bar san bira dabreeti. Nama hundi saniin amma namoonni waggaa ministeerota isaanii dubbiftu. Maaliif inni jenne? Ministeera gosa lama jira amma. Tokko ka sodaatu jira. Kun tuffatee maaltu kana wajjin mataan dhukkubsee hanga inni jiruunis carraaqee dalagaa dalagadde itti fokajee apprehensive ta'eetu jiraatu jira jechuudha. Gartee? Maaliif? They have completely given up on him. Sirreessullee maalirra dhiisanii jiran jechuudha. So yoo itti dhiifte jechuudha haala amma inni deemuun mee waggaa jaharraa kaasee fooyya'aa dhufe moo hammaataa dhufe? Amalli isaa, ilaalchi isaa, gochi isaa. Sirna cimsaa deeme malee fakkeenyaaf waan gaarii ijaaree. Garuu isteetiin ofeetti qancartee akka DRC illee taate Riippaabilikii Dimokiraatawaa Koongoo akkasillee itti fufuu dandeettii warra jirutu jira. San barbaaddaare? Do you want that? Abiyyi san barbaadaa jedhama. Inni maa san barbaada? Sani kan uummanni barbaadu. Uummanni keenya kan qabsaa'e saniif. Inni hagangoo irra turuu isi dandeessa Itoophiyaan isaa masarumaaf Finfinnee waan taateef. DRC iyyuu hin argannu nu. Worse than Libya taana. See, the DRC eegalte is in 1960s. It's different. Bara sabummaan baay'een xiixiin. Bara Pan-Africanismiin cimaa ture. Bara addunyaan steetii qabuudhaaf fedhii qabdu. Bara humni lama qofa jiru, East West qofa jiru. Amma tokkoffaa sabboonummaan saboota akka malee xiixee jira. Supply of small arms. Middle power warri jennuun kuni amma American laafataa jirti, Russia, China bakka buune. Yeroo hundumaa waggaa super powers. Super poweriin tokko laafataa tokko dhufaa jiru. Gaaga'ama jira addunyaa irratti. Politics of big power. Yeroo san keessa jirra nu amma. Middle poweriin muka jennuun kun Turkey, Emirates, Qatar, Saudi ka dinagdee qaban flex gochuu danda'an. Dhiibbaa guddaa itti uumaa deemantu jira. Haala kana keessatti carraan Koongoo argachuudha. Amma Yugoslavia sodaata turre bar. 2018 maaliin jechaa ture? Yugoslavia taanaan jechaa ture mi? Amma Yugoslavia sila taanuu argachuu hin dandeenye. It's impossible now. Maaliif? Amaarri bakka amma bar 2018 naannoo Amaaraatti ture. Siyaasa Amaaraatti ture, siyaasa Oromootti ture, siyaasa Tigree ture mi? Amaar sun hin jiru. Amma maaltu jira beektaa? Fannoo Gondar. Amaara keessa siyaasa 7-8-9 jira. Oromiyaa keessa akkasitu jira. Tigraay keessa Tigraay amma sila monolitik jennee jechaa laalaa turre sun amma fracture godhee jira jechuudha. So amma kun Abiyyi akka gootummaatti ilaala. Abiyyi diiguu hin danda'u, ijaaruu hin danda'u jettaa ammoo
inni kana falmitoota kiyyuun balleessa jira haga warri badee jirutti ani sodaa uumaatu hin qabu jira. Namni gadi akka abshaalummaa siyaasaa biyyatti fudhatan. Bara kuma makiina reefsu hin jeesanii hamara asii deemu san. Sun gootummaa osoo hin ta'in maraattummaadha. Asii riivarsaayid hamar makiina cimaami. San fuutee Toyotatti sodoo buuftu, Pireesitti sodoo buuftu, Teslatti sodoo buuftu. Dhugaa inuma diida jira kana. Gaafa ati Mississippi geettu gomman sirraa'ee mastaawwanni ciccirame marii qofa qabattee makiina hin jirtu si qofa marii qabatee Mississippi wajjin lixaa jechuudha. Amma walamaa jira. Sirni Abiyyi jechuun daddaaqee jira. Daddaaquu qofa miti diigamee jira. Afaan kufaatii afaan hallayyaatti dhiyaatee jira akka jirutti jira. Warri garuu fedhii qabuuf dandamachuu barbaadu jira. Kan mukii kun yookaan manni akka irratti hin jenne barbaadan. Warri sun akkamiin hawwachuu dandeette. Lammaffaa Itoophiyaa Abiyyiin diigaa jiru isteetii haa taatu yookaan mootummaa isa kana. Suphumoo buqqisuu wayya. Gaafa barkum 2018 rakkoo gosoonni nu qunname. Karaa kamitti deemnama? Si maal diide fite inni? Mariin Oromoo namni tokko haasa'u kun beektaa ajaa'iba natti ta'a yeroo tokko. He has dismantled the whole thing. Itoophiyaa kan Oromiyaa diigee jira bara inni. Oromiyaa diigee jira, Amaar diigee jira. He has dismantled the society. He has dismantled the state. Kanaaf hojiin guddaan reconstituting the society in the state is our task. It's no longer even democratization. Reef maaliif hin jee amma booda dictatorship hin danda'amu abbaan fedhaa dhufu. Because the state hin jirtu kasan godhuu dandeessu. Warra achi keessa jira akkamiin hawwachuu dandeenya? Warra achi keessa carraa lama qaban. Hedduu warra achi keessa jiru rakkoon qabu warri sirnicha sirriitti beeku. Rakkoon qabu. They understand what I'm talking about. Sananii baay'ee na yaaddeessu. Warri bilaa haraarraa theoretically ilaalu sirriitti waan anjaa jiru kana defensive shielding kaayinaati xiqqoo jabanadhaa laalaa hubadhaa. And we have made the decision. Hamma fedhan yoo ni janne this is inevitable. We are going to do it. We are going to make it happen. Bara amma Oromoon akka durii mi bar. Maal seete kadiiroo? Namni keenyas kunis waan hin galiniif. You know, an Oromo elite, power elite has emerged. Huh? 2018 duran jirru war. Elite interest in isa preservation of state. Waliin wal qabate uumamee jira. Akka durii we are no longer just a resistant society. We are in transition. Resistant society keessa gara governance society transit godhaa jirra. Interest in elite jira. Interest in elite sun amma. Yani I'm just articulating that. Yeah, gaaffii tokko lama kadhumaa sii qaba. Dhiyoo interview ati gootu tokko baatu waan yeroo hedduu dubbadhu tokko irra deebitee dubbatte. Diinii Abiyyi mataa isaati jechuun nyaaphii Abiyyi ofirraa eeguu qabu. Abiyyuma Abiyyuuf diigaa jira waan jirtu tokko dubbatte. Ani illee yeroo hedduu Jawaari miti warra biraati miti Abiyyi kan of diigaa jiru. Koomedii namichi tokkotu qoosaa godha namichi kun nama Kanaadaati. Ameerikaan addunyaa kana dhodoo barbaadde jalqabin dhaadatti jedhamte. India narraa dabadhisi diiguu dhufaa jettiini jedha. Bayyaa brother akkasii mitiin callisaa jettee indiiniin kadhattii jedha. Yoo biyyi birallee Ameerikaan dhaadattu dhaaduun dhageettii jedha. Yoo Arabattu ammoo Ameerikaan dhaadattu. Dhufees ijjeessa yoo Ameerikaan jettuun Arabsitti na ijjeessa. Kootti dhanuuf ijjeessa. Jawaar ammoo si diiga jedhu Abiy Ahmed jechuun. Na diiga anuuf diiga jira. Jawaar na hin diigu lammaan na hin diigu. Faannoon na hin diigu anuuf diiga. Anuuf ijjeessa waan jedhu akkasii na fakkaata Abiy yeroo gaggariyoo haasa'u. Wata kalama sadeenee wanni ajannuti. Humnoota faffacaanii jiran ka siyaasa Oromoo kan akkamiin waliif fiduu dandeenya. Ati kafaa'oo bakka buutee dubbattama wanni kun jechuun akka beekaa hayyuu tokkotti dubbatu. Humnoonni Oromoo faffacaa miti. Humnoonni Oromoo bakkuma lama jiran amma. Look, please. Amma jangan waan Oromoon transformation guddaa keessa dabre beeki. Remember, gatarsi immoo qabsoo baafnu, qabsoo qeerroo baafnu, 91 booda Oromoon 91 duraatii fi Oromoon 91 booda addaa yoo xiqqaate waan sadii gurguddaatti. Urbanization, bureaucratization, mother tongue literacy jecha turreemi. Sirriitti hundoofneet qabsoo baafne sanii mirkooyne. 2018 as fi Oromoon 2018 dura Oromoo lama. Basically adda. Now, state keessa jira namni. Oromoon amma bakka lamatti adda baatee jirti bakka hedduu miti.
the haves and the have-nots. Warra Dibbe kilaasii gootee jirtam. it is warra siistamicha keessa jiruu fi siistama wajjin nyaataa jiruu fi warri hin badhaadhe. warra siistama keessa jiruu fi warra nyaataa jiruuf kan nyaatuuf warra argataa jiruu fi Warri nyaatan. kan nyaatamaa jiru. Bakka amma jirti. Wanni ayyaalaa jiru maali? Kan nyaataa jiruu fi kan nyaatamaa jiru kun akka waliin nyaanneen eegu jiran. That's what I'm trying. Hoggaan warra obootii fi warra abii kana akka araarameef yaalii godhaa jiru. Kan nyaataa jiruu fi kan nyaatamaa jiru akka waliin nyaanneef. That's what I'm trying. Ammallee yoo taate bakka lama jira. Amma garuu amma tokko abiyyiif galanni haa ga'u. Warri nyaataa jirus amma wanni isaan nyaataa jiran hir'ataa balaan hamaan akka itti dhufaa jiru. Dhugaadha abiyyi isaan nyaachisaa ture tokko. Amma isaan nyaatuutti garagaraa jira. Yookiin immoo waan isaan nyaatan sanitti cirracha dhaquuf deema jechuudha. Qorii isaan irraa nyaatan san kombolchuuf deema qaalichi jechuudha. Kanaaf amma isaanis dantaan isaaniitiif kan warra nyaatamaa jiru re'allaay godhaa jira jechuudha. Re'allaayimantiin dhufu jira. Re'allaayiment of forces. Garuu akka jaarmaya siyaasatti waan walitti fidu wanni arginu hin jira dhiyootti. Suuraa koongaa bosonii sun bar maaliin jaa dura yaadatta? Gaafa dura eegalu maaliin jee? Dura mataa waliif finna nam ka'een. Sanboota onnee walamaan seefna. Miilli dhumarra dhufa. Namni eessa rakkata beekte dur maa waliin hin yaanee jaa? Akka jawaaram akka kafaatu dubbatamu akka jawaaree dubbata. Lachuuttu anaaf kaafaa'oo ilaalcha kiyyaaf kaafaa'oo jidduu garaagarummaan hin jiru. Garuu ilaalcha kaafaa'ootiif kaafaa'oo jidduus ilaalcha kaafaa'ootii fi namoota keenya sirna keessa jidduus these are labels. Ayya jawaar waan hedduu wal mari'annee gaafii hawaasa irra dhuftallee akka tasi gaafadhee garee isaanii ammoo wanni godhamaa jijjiirullee waan jiruu fi bubulfannee marii kana yeroo biraa walitti deebinee ka dabalataan jechuun goonu jedhee abdadda miidiyaa Oromoo biraallee itti dhuftee dubbattallee jedhee yaada. Gara dhuma wanni ansi gaafachuu barbaadu jaarmayinsa Oromoo walitti fiduu irratti dubbannee jirra. Namni Oromoo gaafii inni gaafatu keessa sistemiin kun inni kufaa jira. Akka malee Oromoon itti qophaa'uu qabaa waan jedhullee dubbatamaa jira. Wanni namni beekuu barbaadu. Warri akka Lammaa fa'aatii eessa jiranii mee Jawaar nu qorqoradhe nu gaafadhi Lammaa Magabbaa hin dubbanne Jawaar duuba jira. Warri biraallee waan akkasii jedhanitu jira. Waan kakkanaaf dhaamsu waliigala waan jettu yoo qabaatte nu dhaami saniini. Akeekni duula amma godhaa jirru haala qabatamaa amma jiru kana namoonni akka hubatan gochuudha. Mana keenya dammaqee akka osoo inni firraan eegin balaan akka hin buune kufaatiin akka hin dhufne eeguudha. Lamaffaa warra sirnicha keessoo sirnichas dammaqsuudha. Sirni kun deemaa jira tokkoffaa bifa kamiin geggeeffamuu qaba geggeessaasa. Lammaffaa san booda hoo maaltu dhufuu danda'a? Akkamitti sirna nuufis uummatoota ollaa keenyatiifis biyya keenyaafis ta'uu danda'u. Sirna kam akkamiin ijaaruu qabna? Tokkoffaa sirna akkamii feena? Lammaffaa sirna san bifa kamiin ijaarra ka jedhu marii bal'aatu keessa bifa adda addaatiin godhamaa jira. Uummata keessattis amma gaafiin ati kaaftu kun gaafii uummata keessa deemu waltajjiilee adda addaa irratti ka'u. I'm very happy kanarraa gammachuu qaba. Kan hin barbaades kana namni keenya jijjiirama sirnaa fiduun akka dur nutti ulfaatu amma dur alarraayii dhagaa itti darbina ture sirnatti amma keessa jirra. Very simple. Sanii miti not that complicated amma. Nuuf amma ulfaataan san booda miidhaan kana daranii akka uummataa fi biyya irra hin geenye gochuu irratti maal godhuu qabna kan jedhu marii bareedaan gaggeeffamaa jira. Kana irratti namoonni hedduun shoora qabu. Biyya keessatti sirni hawaasa kamiyyuu adda dhiibe sirni namoota adda dhiibe balaa akkamii akka fidu qabatamatti agarree jirra jechuudha. Amma booda sirna namootas gartuulee hawaasatis ofitti deebisu. Dirree siyaasaa bal'isee waltajjii tokkotti deebisu ijaaruu barbaachisa. Kun dizaayin mataa isaa qaba. Isaan art. Politics is an art. Kanaaf pilaana qabna we are discussing mariilee uummata irra goonu kana osoo hin ta'in mariilee hedduutu godhamaa jira jechuudha. Kan inni keessatti hirmaachaa jiru kan isin hirmaachaa hin jirre biyya keessatti sadarkaa adda addaatti marii bal'aa godhamaa jira. Cuunfaan marii sanii akka roodmaap ta'ee kan qophaa'u ta'a qophaa'allee jira.
So we're going to that lammaas dabalatee namoonni dhageettii qaban namoonni shoora gaarii taphachuu danda'an hundumtuu shoora ni qabaatu akka yeroo isaatitti. Namu akka shoora isaa maluun taphatuu qaba. Sana akka taphatuuf carraan kennamuufi qaba. Yeroon murteessaadha. Yeroo barbaachisaa ta'etti hunduu shoora isaa malu kan taphatu ta'a jechuudha. Jawaarri gaafiif deebina waliin goota fi hedduu si galateeffadha. Anillee galatoomii yeroo dheeraa booda walitti deebine. Akkas.